Har'a miilla isaas morma isaas gadhiiftee deemte. Fid! እንደዚህ ነበረ፣ አይታጠፍም ነበር። እዛ እንደዚሁ ነበር የሚያነሱኝ ለሁለት። መብላት እችላለሁ፣ መሄድ እችላለሁ፣ መራመድ እችላለሁ። ከዚህ በላይ ምንም የምፈልገው ነገር የለም። እግዚአብሔር ይመስገነው፣ በቃኝ። ስሜ ቴኒ ይባላለሁ። ከጉራጌ ሀገር ነው መጣው። ስመጣ በጣም አሞኝ ነበር። እግሬ ሁሉ አይሰራም ነበር። ሽባ ሆኜ ነበር። መንቀሳቀስ አልችልም ነበር። ተኝቼ መገላበጥ አልችልም ነበር። መቀመጥ አልችልም ነበር። ጎሮሮዬ መበላት አልችልም ነበር። ውሃ ፈሳሽ ነበር ምጠጣው። እስከ 15 ቀን ድረስ ምንም ነገር ሰገራ አልወጣም ነበር። ሰገራ ደርቆ ነበር። በ15ኛው ቀን ይሄ ባጠገቤ ያለው ወንድሜ church ልውሰደው ወይ ስለኝ፣ አዎ ውሰደኝ ብዬው ወደ church ወደዚህ church አመጣኝ። ስመጣ ወደ አራት ሆነን መጣን። በባጃጅ እግሬ መግባት አልችልም ነበር። እግሬ አይታጠፍም ነበር። እንደዚሁ ቀስት እንደሆነ ተሸክሞ አገቡኝ። መጣሁ። በዚሁ ቁጭ አልኩና የእግዚአብሔር ሰው ሲጸልይልኝ እኔ አላውቅም ተነስቼ ተራመድ ሲለኝ መንቀሳቀስ እኮ አልችልም አልኩት። ስለው ጊዜ ቀኝ እግሬ ነካ ሲያደርገኝ መራመድ ጀመርኩ። ከዛ በብትርና በሰው ነበር የምሄደው። ከዛን ቀን በኋላ እየተሻለኝ መጣሁ። ተሻለኝ። አሁን ጨርሼ መንቀሳቀስ ጀመርኩ። ሄድኩ፣ መሄድ ጀመርኩኝ። ከዛም በኋላ ወደ ሐኪም ቤት ሄድኩ። ወደ ሐኪም ቤት ስሄድ ራጅ ተነሳሁ። ራጅ ስነሳ ደግሞ ወደ ጳውሎስ ጻፉልኝ። እዛም አልሄጅም ብዬ እግዚአብሔርን ጠበቅኩ። ስጠብቅ ሙሉ ለሙሉ መራመድኩ። አሁን እየተራመድኩ ነው። መብላት እችላለሁ፣ መሄድ እችላለሁ፣ መራመድ እችላለሁ። ከዚህ በላይ ምንም የምፈልገው ነገር የለም። እግዚአብሔር ይመስገነው፣ በቃኝ። የዛን ቀን ተሸክሞ ነው ያመጡት። እንደዚሁም መራመድ አይችሉም። አሁን እስቲ በዚህ ፊት ለፊት በህዝብ ፊት ለፊት እግዚአብሔር እንደፈታሁት ለማየት ተራምዶ ያሳዩን። እልልታ ጭብጨባ ለጌታ፣ እልልታ ጭብጨባ ለጌታ። እንደዚህ ነበረ፣ አይታጠፍም ነበር። ስነሳ እንደዚሁ ነበር የሚያነሱኝ ለሁለት። አሁን መገላበጥ አልችልም፣ መዘርጋት አልችልም፣ ማጠፍ አልችልም፣ መንቀሳቀስ አልችልም፣ መቀመጥ አልችልም። እንደዚህ ከተደገፍኩ ሰው ነበር የሚያነሳኝ። አሁን እንደፈለኩ እንቀሳቀሳለሁ፣ እንደፈለኩ እበላለሁ፣ እንገላበጣለሁ፣ እነሳለሁ፣ እተኛለሁ። እግዚአብሔር ይመስገነው። ይኸው እነሳለሁ፣ አልነሳም ነበር። እግዚአብሔር ይመስገነው። Ani maqaan koo Teediin jedhama. Kanan dhufe naannoo Guraagee irraati. Gara waldaa kanaa dhufuu kan hin danda'ees sababni isaa miilla kootu na hidhamee ture. Guyyaa 15 fi midhaan hin nyaadhu, hin dhugu. Ani kan hin fayyadamu dhangala'aa qofadhaa qoonqoon koo na gogee ture. Sababa kanarraan kan ka'e guyyaa 15f gara mana fincaanii bobbaa ba'een beeku bobbaan garaatti na gogee ture. Kanarraan kan ka'e anis gara waldaa kanaa dhufuu nan danda'e. Ji'a tokko guutuu miilli koo gargar nan saaqamuu, socho'uu, deemuu hin danda'u, taa'uu hin danda'u, ciisuu hin danda'u, gara tokko gara tokkotti galagaluu hin danda'uun ture. Sana booda obboleessi na cina dhaabatu kuni gara waldaa kanaa olii wajjin deemnaa beenuu naan jedhee achi booda baajaajii keessa na kaa'anii na qabanii gara waldaa kanaa gara waldaa Leenca Yihudaa Reeboot na fidanii yeroon dhufu sanatti miilli koo waan gar tokkotti qajeelee gogee jiruu fi anis miilla kana diriirfadhee kottoonfachuu waan hin dandeenyeef akkuma miilli koo gogee jiru sanatti gara waldaa kanaatti na fidanii gara fuuldura kanaa na kaa'anii namni Waaqayyoos ergamaa Darajjeen gara fuulduraatti ba'anii yeroo kadhannaa jalqabanitti namichi kun maal ta'e gara kanatti fidaa jedhanii yeroo isaan natti bu'anitti miilla koo isa mirgaatti yeroo isaan natti bu'an ani deemuu hin danda'u, socho'uu hin danda'u jedheen itti madhee isa booda miilli koo inni gar tokkotti gogee ture sun xiqqoo na socho'uu jalqabee hafuurri hamaa narraa iyyee ba'ee ani sa'aatii sanaa kaasee socho'uu nan jalqabee namni Waaqayyoo immoo akkas naan jedhan yeroo sanatti ati ji'a tokko booda bilisa taatee dhuftee dhugaa baata. Har'aa kaastee ati bilisa naan jedhanii anis guyyaa sanarraa kaasee amaneen fudhadheen galee. Kanas isa nami Waaqayyoo raajummaadhaan natti dubbatan kana irra dhaabadheetan anis gara mana yaalaa deemee gaafanii raajii ka'u, raajiinis X-ray kana qabatanii gara Phaawulositti naaf barreessanii, refer iin achitti naaf barreeffame. Achi deemee ilaalamuu qabda naan jedhanii jennaan, anis isa nami Waaqayyoo ji'a tokko booda bilisa baataa, miilli keen socho'aa, nagaadha naan jedhan sana amaneen guyyaa Waaqayyo jedhe sana nan eeggadhe. Kunoo har'aa fuuldura keessan kanan dhaabadhee jiru ji'a tokko booda bilisa ba'ee akkam barbaadetti socho'aa, kanan hin nyaanne nan nyaadha, deemuu miilli koo inni gar tokkotti gogeessuun amma naaf socho'eera, taa'uu, ka'uu, rafuu, ciisuu nan danda'a. Ani bilisa ba'eera. Sabi Waaqayyoo naa galateeffadha. Hamma deemuu danda'u. አንድ መስኮት ነው የያዝኩ ምግብ እንዳይበላ። Waggaa tokko guutuun qoonqoo isaa qabe akka inni midhaan hin nyaanneef. Miilla isaas. አይ Har'a miilla isaas morma isaas gadhiiftee deemtaa jedhiin. ዛሬ እግሩንም ጎሮሮውንም ለቀህ ትሄዳለህ። እጁን ይዣለሁ። እግሩን ለቀህ ትሄዳለህ። ጎሮሮውን ለቀህ ትሄዳለህ። ዛሬ አዎ ለቅቄ እሄዳለሁ። Eeyyee, gadhiise nan deema. Miilla isaa nan hiikaa. ተዋልቻለሁ። Amma deemuu danda'u adeemu amma. Qaana'eera, na qaanesse. Eh? Qaana'eera. Harka ol kaasaa, ganaa qaanaa diinni kee. Ilaalaa. Ilaalaa kana. መጨረሻ ነው። አዎ። መጨረሻ ነው። መጨረሻ ነው ዛሬ። ሰባት ጊዜ ጮህና ውጣ በጌታ በኢየሱስ። አንድ፣ ሁለት፣ ሶስት፣ አራት፣ አምስት፣ ቀጥል፣ ስድስት፣ የመጨረሻ በኃይል ውድ በነፋንቄ deemi amma, deemi, qaxari sanaa, deemi, deemi, maqaa Yesuusiin. በኢየሱስ ስም ተረማመ ተመላለስ። ልቀቅ። በጌታ በኢየሱስ deemi, qaxari. ቀጥ ብለህ ተራመድ። አሁን በኢየሱስ ስም ተፈታሃል። በሰላም ተመላለስ። Galateeffadhaa gooftaa. Baqa inni hiikkata, baqa bilisa. በቃ ድነሃል። Ji'a tokko booda ነጻ. ከአንድ ወር በኋላ በትክክል ትራመዳለህ። እግዚአብሔር ያድናል። እግዚአብሔር ይፈውሳል። ሰው ብዙ ሐኪም ቤት ያወጣል፣ ብዙ ገንዘብ ያወጣል። እግዚአብሔር ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ በነፃ ይፈውሳል። ሁላችሁም በእርሱ ታመኑ ትፈወሳላችሁ። እግዚአብሔር አዳኝ ነው። እግዚአብሔር ፈዋሽ ነው። ከብዙ ነገር ያስመልጣል። ከኤችአይቪ ያስመልጣል። ከስኳር በሽታ ያስመልጣል። ከሁሉም ያስመልጣል። እግዚአብሔር ይመስገን። እግዚአብሔርን አመስግኑልኝ። Waaqayyoon galateeffadhaa fi ililchaatii, ililchaatii, ilillee guddaadhaan. Waaqayyo fayyisaadha. Inni gargaaraadha. Abbaa hiyyeessotaati. Kottaa, maallaqa keessan iddoo biraatti hin fixinaati. Asitti tola fayyaa. Inni nama fayyisaa, inni nama gargaaraa. Iyesuus fayyisaadha. Ani bilisa ba'eera. Warra akka koo rakkattan, warri iddoo garaa garaa teessanii na ilaaltan, yeroo kanatti dhaamsan isiniif dhaamu, kottaa fayyaa. Iyesuus bara baraan jiraataadha. Inni fayyisaadha. Naa galateeffadhaa Waaqayyoon, sabi Waaqayyoo. Ani kireeffadhaa mucaa isaanii bukkeen galee jira. Mana kiraayichi galeen jira. Kan isaan dhufan Uraageerraa namatu fidee dhufe makiinaadhaani. Namaan deemu, harka namaatu mana fincaanii geessa. Harka namaatu waan hundumaa gargaaraan malee ofiin nama deemuu hin dandeenyedha. Sababa kanaarraan kan ka'e mana kiimii geessuudhaa fi geessaniiru, furmaata argachuu hin dandeenye. Amma mana kadhannaan isin geessa jedheen gaafadheeni. Ijoollee isaanii nama lama walitti waameeni, baajaajii qabanni tokko mana kadhannaatu jira, mana kadhannaa iddoo harki Waaqayyoo nama fayyisutu jira nan geessaan jedheen. Isaan immoo afaan Uraagee malee, afaan Amaariffaa malee afaan Oromoo hin danda'an turanii. Gargaariin iddoo kana finnee dhufne baajaajiidhaani, uleedhaan deemu turanii. Bakka iddoo sana teenyee turre, achitti namni Waaqayyoo madarakii kanarra gaafa ba'anii hafuura hamaa ifachuutti ka'anii, hafuura hamaa utuma ifachaa jiranii gidduuma keenya hafuurri hamaan lafaan dha'e. Hafuurri hamaan gaafa lafaan dha'u asitti baafnee, iddoo kanatti baafnee, hafuurri hamaan suni eddii gadhiisee achumaanii fayyinni isiniif ta'a, ji'a tokkoon booda kottaati dhugaa baa ittiin jedhan namni Waaqayyo. Sanumaan. Fayyanii kunoo isin gidduu dhaabbatanii Waaqayyoon galateeffachaa jiru. Sabni Waaqayyoo isa du'aa kaasu, isa naafa diriirsu, isa jaamaa banuu danda'u, sabni Waaqayyoo galata jedhaan jedhaan. Isinis harka keessan walitti buusaa Waaqayyoon galateeffadha. Sirriitti ililleen isaaf hin mala. Nan achumaan Waaqayyo fayyiseeraa hin naqu jedhanii didan achumaan. Amma guyyaan isaanii ji'a tokko booda ittiin jedhanii juma tokko namni Waaqayyo dubbatan sanatti fayyanii galataa dhufanii guyyaarra. Eenoo galataan dhufanii jiru kunoo dhaqeenii dhugaa baay'eedhanii nageessinaan jennaaniin fidee dhufe.